Leenca koo Nuhoo abbaa irbuu atoo nurraa deemte eenyu nuuf haa sirbuu? Nuhoo abbaa irbuu atoo nurraa deemte eenyu nuuf haa sirbuu? Nuhoo, ati hin duune, dhugaaf jettee boqatte, seenaa biyyeen hin nyaanne biyya kanaaf hojjette. Nuhoo, ati hin duune, dhugaaf jettee boqatte, seenaa biyyeen hin nyaanne biyya kanaaf hojjette. Nuhoo abbaa tokkummaa, Nuhoo gaalee Oromummaa, Nuhoo fanjii sabboonummaa, Nuhoo abbaa Oromummaa. Goota gitaara isaatiin Oromummaa sufe, gaareen cinne sanaan harkisee nuun dhufe, Nuhoon nuuf jiraatee har'a nurraa kufe. Nuhoon nuuf jiraatee har'a nurraa kufe. Bakkan galle sana isinoo deemtanii warra jiru kanaaf maaluma nuu dhaamtanii? Nuhoo! Nuhoo eebbisaa eebbistee, Nuhoo, Nuhoo eebbisaa eebbistee, Haacee biqilchitee, dhaloota ijaartee dhugaa bareechitee, natuu jira jettee isaan gaggeessitee, nu dhiiftee deemte jiruu hadheessitee. Nuhoo, Nuhoo, Nuhoo abbaa tokkummaa, gaalee Oromummaa, fajjii sabboonummaa. Nuhoo, ati hin duune, dhugaaf jettee boqatte, seenaa biyyeen hin nyaanne biyya kanaaf hojjette. Haacee koo, Haacee koo, nagaan naa boqadhu, jannatatti naa gali. Nuhoo koo, abbaa koo, nagaan naa boqadhu, jannatatti naa gali. Ati biyyee uffattus seenaan kee biyyee oli. Galatoomaa. Asirra wanti jechuu barbaadu, nuti dhaloota idaati. Dhaloonni kun, dhaloonni kiyya dhaloota idaati. Idaa guddaa, waadaa hedduu nu biraa qaban, irbuu gudduu nu biraa qaban. Tokkummaa Oromootiif jiraatanii tokkummaa Oromootiif du'ani. Takkaa Oromoo gandaaf nagaan hin qoonne isaan. Takkaa dhugaa Oromoo dabarsanii illee hin kennine. Dhaloonni kun dhugaa Oromoo hin gurguratinaa. Saba keessan hin gurguratinaa. Tokkummaa isaan ijaaran sana, tokkummaa isaan eegalan sana warra galmaan gahu Rabbi nu haa godhu. Warra eegu nu haa godhu. Tokkoomaa Oromoo, tokkummaa jedheen oon tokkoomaa, tokkoomaa, galatoomaa. Thank you, galatooma. Hamilee naa kennaaf, hamilee naa kennaaf. Akka warra artistoota gareef jedhe keessa aadde Masaratiin hoo asitti illee dhufte, thank you isiin jedha. Aadde Masaratiin takka hamilee naa kenna. Aadde Masarat, aadde Masarat, artistoota keessaa aadde Masarat asitti dhuftee yaada haa kennattu. Masarat Raabaa, aadde Masarat Raabaa takka asitti dhuftee yaada kennattu. Hamileen sisimataa jiran. Karaa naa banaaf hamileen. Hamilee bareeda. Hamilee bareeda naa kennaaf. Hamilee bareeda. Aadde Masarat. Masarat Raabaa. Aadde Masarat Raabaa. Namaan nuu taragaaggaa ta'a, namni tokko akka hin sochoone. Tokkocha akka hin sochoone. Jirtuumi? Okay. Aadde Masarat dhimma wayiitiif rakkattee waan hafteef takkaa mee isima duuba hamilee naa kennaaf. Masarat Raabaa, Masarat teenna, kan biiroo nutti goote, ta satrii nutti qabde, ta janaazni obbo Nuhoo mana isii isaa keessaa akka bayu goote, takka hamilee naa kennaaf. Ah. Masarat, hizbi si barbaada, hawaasa Oromootti si barbaada. Dubartiin nafsee qabdu akkana hojjetti kuno. Dubartiin dura warri manguddoonni yoo gugurdeeman waan jedhan: "Ayama koo tasinqee ibiddaati, takkatti akka dhiira dhibbaati." Akkana jedhanii tura. Takkatti akka dhiira dhibbaati. Takkatti akka dhiira dhibbaa waan taateef Masaratti Dhaabaa afaan hundaanuu thank you isin jedhaa jirti. Ohoo. Okay. Amma isin jirtu kararra jirti, dhufa jirti, nuu bilbiltee jirti. Takkaa cabcabaa naa godhaaf mee. Abbootii qabeenyaa ka isii wajji tahanis.